Ulan ne ahinda farfan te ya Allah farfan sif mala farfan te ya Allah farfan sif mala Alhamdulillah kan haran gete ergama alama fidatama nama kan de chef nuflate rufa isani tin adunyan barije naga ya rahmata irratibu fadda gara erga koti acci tarkan fadda naga ya rahmata irratibu fadda gara erga koti acci tarkan fadda دوبتين اسلاما هرام تكالي نبي محمد صلى الله عليه وسلم مرقسي ايقامي عدل اسلاما تين كبجم تمالي اكا هراكنا دردوبا سيني كبجا اسلاما لفتهن ديفني كبجا اسلاما لفتهن ديفني نوتي دوبتون نجارة اما كنا دوبرتي اكاي شريعة ربي تيفف قبول هنقمي dubartiin kaleessa seenaa guddaa qabdi islaamummaa keessa garmalee caccabdi hijaaba uffatti naamusaan dubbatti hijaaba uffatti naamusaan dubbatti bara durii sana bara hin ergamin ibsaan dachee kana walfalmaa kan turan warri bahargamaa dubartiin ta'uu ishee akka ilma namaa lakki akkasiini namummaa ni guutti akka feete godhuun mirgi kan dhiiraati akka feete godhuun mirgi kan dhiiraati yoo feete gabbaasee gurguruu namatti yoon taane ammootu akka gabraatitti kanaa miti jannaan osoo lubbuun jirtu hanga awwaalutti raawwataa hin turre dubartii irratti ee wallaah raawwataa hin turre dubartii irratti jismi abbaa keenyaa kan nabi aadamii kan irra salaatte malaayikaa rahmaanii kan irraa uumamnes cinaacha isaanii ta'uu kan koo beekaa ragaadha wajjiini ta'uu kan koo beekaa ragaadha wajjiini anaaf kannaaf kenni shari'aan islaamaa bara na awwaalan ana ilma namaa irraa kan na baasan ergamaan aalamaa masawaal baaqitan lama sabbichaga sifasamiddin jagmaa alam yaanni bacallamaa filatamaan namaa bareedaan aalamaa tolchaa dachee turan habiib jaallatamaa dhufa isaaniitiin ergamuun mirgi koo dhugaa qabatama dhufa isaaniitiin eegame mirgi koo dhugaa qabatama kan garuu ayyaatu walqixxummaa jechuun yoo isiin kataatu mirga daa'immanii haadhaaf abbaa caalaa addunyaa yoo beeju haqa haadha manaa shari'aa rabbiirraa seerri amma bahe yoo isiif hubatu kunuunsa siif malu jettee na sossobdee qullaa yoo na dhaabdu kunuunsa siif malu jettee na sossobdee qullaa yoo na dhaabdu bultii keessa taa'ee waan haqa koon taane yoo kana goosiftu walqixxummaa jechuun yoo kana kataatu aalimman dachirraa mee maala naan jettu aalimman dachirraa mee maala naan jettu mee maala naan jettu akka nuuf goone faranjii yoon goote naatoo namaan qabdu wallaaltuu yoo moote akka namni qullaa deemu akka horiititti maal dhaaltisuuf deemna dhaloota boriiti ee wallaah maal dhaaltisuuf deemna dhaloota boriiti ummaayiman jedhee dhaabbanni dhaabbate maqaa seenaa qabu soqee gaafate ijoollee shamaraa adaba barsiisee dhaabbata jechoota gochaan agarsiise yoom illee hin ta'u akka diinni yaadu ol baasee mul'ise akka jiru aduun madda islaamummaa diinii keessaa maddu ee wallaah madda islaamummaa diinii keessaa maddu seenaa dubartootaa taarika kaleessaa addunyaan galmeessi har'anaaf deebisa kabajaatti horee ummooyiman ceesisu ilaalcha fooyya'aa dhaloota dhaalchisuuf wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.